tole hordoftoota yuutuubii chaanaalii fayyuu jaalala akkam jirtu. Nagaa keessaniin baay'ee nagaa kooti galata waaqaa ta'u nagaan isiniif haa baay'eetu. Yuutuubii kiyyaa haarawa warri taatan sabiskiraayib gochuun mallattoo bilbilaa xuqqoon dagatiina isiniin jedhaa viidiyoo kee laayik gochuun hin dagatiina. Egaa osoo jaalalleen keessan tokko yookaan abbaa manaa keessan tokko hamma ati dhuftutti dubartii wajjin hin jiraadha, dubartii kan biraa wajjin jiraachuun qaba siin jedhee akka kanaan miiseejii si ergee deebii akkamii deebistaaf? So difficult. Baay'ee na dhibe. Anillee gaafa dhagee jechuudha kan akkamitti namni tokko nama ati jaallattu, nama ati hankooti jettee walii galtee kaawwattee deemte tokko yeroo ati deemtu obsuun dandeenye haga dhuftutti dubartii ka biraa waliin hin jiraadha. Gaafa dhuftu garuu suman fuudha. Osoo siin jedhee maal deemistaaf? Mataa ol jechuudha wantichi. Baay'ee nama ajaa'iba. Dhoskeellee yoo waan fedhe jedhee mafii mushkil. Dhoskaadhaan jiraachuu danda'a. Dhoskaadhaan waan fedhe gochuu danda'a. Garuu afaanii baasee akkas yeroo siin jedhu sammuu kee keessatti maaltu uumama? Namni kun maalidha jetta? Kan koo teettamu hankoo miti jetta? Namoonni tokko tokko weel jedhanii kan fudhatan jiru. Ama mucaan tokko jechuudha kaadhimaa godhatteetu nan deemaa jette. Isa booda yoo yeroo ati deemtu dubartii faana jiraate maal gootaa? Dhiirri baay'ee turuu hin danda'u. Yeroo baay'ee akka dubartoota taa'uu hin danda'u. Uumamanii jennaan maal rakkoo qaba reeyyuu kuni? Haa jiraatu, rakkoo maalii qaba? Dhumarratti garuu wal fuunee waliin ni jiraanna, gaa'ila godhanna, anarraa hin bahin malee dhiirriin taa'an jedhamu jette mucaan sun. Akkamitti akka ishee yaadde naan galle? Dhugaa waaqa, naan galle. Anatoote kan hin murteessu, hin fedhus, dhaga'uus hin barbaadu, arguus hin barbaadu jechuudha waan akkasii. Innaa isheen kun garuu osoo dhuma isheen biyya Arabaa jirtuuti kanatti barreessa. Dubartii ka biraa waliin nan jiraadha. Gaafa dhuftu garuu anumaaf situ waliin gaa'ila dhaabbata. Hamma dhuftutti dubartii faana nan jiraadha jedheetu afaanuma baasee itti himaa. Garuu dhuguma immoo jiraachaa jira. Dhuguma immoo dubartii faana ni jiraata. Akkasas jedheetti meera, dhugaa jirtutti meera, garuu immoo anuma jiraata. Mucayyoon isa waan baay'eetti baasteetti saafettee biyya Arabaattu yeroo lama deebite. Biyyoota garaagaraa hojjettee biyya sadii deemte jechuudha. Inni jalqaba deemte sirriitti keessa galee dubbadhu jechuudha. Isa jalqaba deemte milkoofnee fi daftee deebitee galtee waggaa toon guutiin iddoo tokko garuu hojjetteetti, iddoo tokkos hojjetteetti. Isa lammaffaa, isa sadaffaa kanarratti dhagaa kan isaan addaan ba'an jechuudha. Isheen waa baay'ee goote, waan baay'ee maallaqa ishee hundumaa isumatu fixee achi teesseellee gargaaraa turte. Intarnaashinaalii maanjaa fi qaadiifaa ambaasaddaa baradhafaa jechaa ni ture. Maallaqa tokko hin keenyeef jechuudha. Hunduma jalaa fixeera. Innaa otoo jettuuti namichi kun jechuudha faana hin jiraadha. Akkuma jedhee faana hin jiraata dubartii faana. Dhumarratti garuu manuma isaan waliin jiraatan dura gaa'ila dhaabbatanii mana isaan waliin kireeffatanii keessa jiraatan meeshaanshi jirutti keessumatti jechuudha hin fuudhee dhageesse jechuudha. Garuu inni waan akkanaa itti meera, gurra buuseeraa jechuudha. Mucaayyoo booda dhageesse hin naatii laata, kilorooksii ugdii laata jedhee yaadeef ta'ennaan jedha. Namichi baay'ee abshaaladhas yaa muudii qaba natti fakkaata. Duratti meera akka isheen kilorooksiin dhugne gaafa dhageessu, akka isheen filaashitti hin daballee deetuuliifim feerii baqa maal jedhee sinitti hima saamunaa hundoo walitti baxabaxxee ugdee akka isheen of hin qulqulleessinee fi dura miiseejii akkanaa barreesseeraa fi hammatti dhuftutti dubartii faana nan jiraadha malee dubartii hin obsuu jedheera. Garuu adeemsa keessaa waan isheen bira geessee manuma isheetti gashatee yeroo hundumaa faana ba'a, yeroo hundumaa faana galaa. Baqa isheen garuu faana ni haasofti, maallaqalleen ergitiif. Waan akkanaatu isin mudate maal gootu? Isin mudatii maqaa gooftaatiin malee jechuudha. Innaa
dubartoonni hamma kanaattillee dhiira ni jaallatu. Hamma jecha kana dhagahanillee hinuma jaallatu. Biraan hafan jechuudha. Maal jechuudha dubartii faanan jiraadha jedhee eeyyamsiifatee namni kun bor maaltu uumama? Nama tokko faana waan tokko jalqabdee dhaabsisuun faladha. Dhiirri tokko sirkaa bee dubartii biraa faana deemuu jalqabaa qammasaa jalqabnaan ofitti deebisuun baay'ee hin ulfaata. Sirumayyuu dubartittiin isheen xuxxuqamtee qammasamteewu maaliif biraa deemti? Isheen qodaa qiyyaareedha. Isheenis dubartiidha baay'isee. Isheenis balleessaa qabdi hin jiraan. Isheettis murteessaa hin jiru. Balleessaa hin qabdu. Waan beektu hin qabdu. Shawwaduu danda'a. Asiin jaalladhee waliin jiraanna jechuu danda'a. Asiinii dhoskee ishee faana jiraachuu danda'a. Isheetti murteessuu hin danda'u. Isheen immoo maaligaa hamma kana faana jiraattee faana maal kaalsii wayitiitti qaqayyaramti moo isheen maaliif gadhiisti yeroo booda? Maaliif gadhiisti isheen? Kana gidduutti waan baay'een uumamuu danda'a tarii ulfaa'uu dandeessi hin beekan waan baay'een ta'uu danda'a. Isa booda baqqa. Gadhiisuu abbaa manaa kootii waan hin beeku hin qabu jechuu dandeessi. Kanaafu dhiirri sun dhugaa dubbachuudhaaf dhiirumti sun yaada akkanaa inni dubbatee baafatellee dhuguma itti meera baqqa. Isheetu dammaquu didee malee ofirratti baruu didee malee itti meera gaa. Dubartii biraa faanan jiraadha hamma dhufutti yeroo inni jedhuuni. Isheen sassaabamuu qabdi jechuudha. Gara ofiishitti sassaabamuu qabdi. Bakka itti meeka kana caala sin barbaadu narraa deemi jedhaaniire. Sin jaalladhu jedhaaniire. Ishee miidhabara akkanan jedhamu. Mala namoonni sirriitti saayikooloojii namaa eeganii akkana waan tokko tokko jedhanii ishee kana ofirra xiggii qabsiisu jechuudha. Jireenya jiraachuu yoo barbaadan. Kanaaf sin barbaadu ati maal jedhee arrabsuurraa. Amma dhuftutti dubartii biraa faana hin jiraadha yoo jedhee meqqa deebii gahaa akka isheen kennituuf akka isheen murteessituuf itti himee ture. Garuu isheen irratti dammaquu dadhabdee utuma kun jiru utuma yaadni kun jedhamee ni jiru maallaqaan ergitii fi maaliin jettee hin gaafattii hin hubattii namootaan waan inni keessa jiru naa ilaalaa itti hojiisaa naa ilaalaa itti. Mana koo naa ilaalaa itti booda manatti akka inni intala wayii gashate illee dhageesse bakka durumatti meera baay'isee durumatti meera bakka durumatti meera jechuudha. Nama akkanaa osoo akkana siniin jedhee si maal jettu nan beeka baay'een keessan guyyaa sana bilookii gootu. Bilookii irra dhaabdu jechuudha guyyuma sana guyyaa manni miiseejii akkanaa sinii barreesse jechuudha. Bilookii irra keessanii raf jettu kilorooksii bira si naqxanii deetuulii bira si naqxanii jechuudha. Ajaa'ibsiidhaan qabtu na suula keessa. Wayyoo na qoosaan jira keessa immoo. Dhugumana baay'ee waan na dhibeedha. Bara nama akka kana naan jedhe ani maal kooti jedheetaniin ganaa miiseejii deebisa. Inni asuma biloog godhee gara hojii kootti deebi'uudha malee hin jireenyi gara fuula duraatti. Duraan faana cabeera, faana kufeera, faana ciiseera, faana ka'eera jedheen ganaa isanni akkana jedhee naa barreesse ammas itti dabalee faana kufa ammas itti dabalee faana ciisaare. Ni kanaan dura hin gaaka. Ni kanaan dura maallaqatti baasee hin gaa. Ni kanaan dura faana yeroo koo balleessee hin gahaa. Ni kanaan dura faana qisaasaa ture hin gaa. Erga akkana jedhee naa barreesse dhuguma namni kun waan ta'e waan gochaa jiru natti himee jechuudha. Yookaan cubbuun yookaan keessisa isa ceephee maaliif hin dhoskaa kan jedhu namni tokko tokko namni of ceephaa'u jira. Namni dhoskuu hin dandeenye jira. Namni iftoomina qabu jira. Nama hunda miti baay'isee kan dhoskaadhaan hojjetu kan nama gowwomsu. Garuu inni kana booda sin barbaadu bakka jechuurra hamma dhuftutti nama biraa faana dubartii biraa faana jiraadha obsuu hin dandeenye jedhee itti hime of keeyaa baafateera jechuudha. Jiraachaa jira waan ta'eef akka jiraatus itti himeera waan ta'eef cubbuu baafateera. Jiraachaa jira jechuudha. Isheetti himeera jechuudha. Kanaaf erga akkana ta'ee isheen immoo teesseetti yaaddee isheenni faana jiraachaa jiru dubartii aan dubartii. Dubartiin kunoo maal gooti? Bor yeroon galuu akkam ta'a? Kanaafuu anamma fagoon jiramti, biyya ormaan jiramti, mana ormaan jiramti, maalif waan lamaan sammuu koo of jeeqa? Yoo baay'ate yeroo muraasa dhukkuba sammuushii jechuu yeroo baay'ate yeroo xiqqoo boossisa, yoo baay'ate yeroo xiqqoo hin aarti. Isa booda faayilii isaa hundumaa balleessiti jechuudha. Jireenyi immoo itti fufa. Haaraan hin dhufa,
ittifaq amma duutu ittimu fufa amma duutu ittifufa jireenyi naabatu baayzeu amma gaafati duutu jireenyi ke daabata gaafandu jiraachun ko daabata male amma lubbu da la farra jirutti jireenyi hinu mattifu macar umni jireenyi ambe kamachu kanafu ofurra blok gote yero masana kaste rifette oji shoji satte turte mata dukubbe ofitin dabaltu sini galera mti na mudannu akkanatu jira ture akuma jee akuma nemo wajini nan jira jede umarratille dubarti masana fana be ifenimmo irrabate osoma achi jirtu osoma biye ormasana jirtu ti irra addambate innimmo dubarti ti mafana behe sanummo osoma akkana jede ni jirummo samushi e gufte himbe kudubinna makana baye sinjalladda ansi dabu barbadu yomille suman fuda atada mana koti jeda sammu egar yeron jechota kana ilalu sammushi ega jiraachu baqa yo ofisa kana gode fayyada me yusitti ishenima ka psychology mi emne sammushi ega chu in jajjabe saichu goftanko ararana fa godu anumaf manne dibe yankisa buko tinatarar wai gudi na akasida akasini jada mudanni cikana kana fakkata horbusto ta kiya irra baradan sinin jada irri akasida bak irri akasid irodni bayin bayzewe irra fagate jennan isan wan baye godo jechu duguman ironic tal je ene kanati coaster je ene tani e gujechun aninje du karako nje baqa e yema dalasin e yemsi sani sinuma jiratu nje kanafu singaru jabaada jirenye kesaniti wayna mafin ipatina wider befisin ipatina wide irafisin ipatina ofike sani ipada jirenye mata kesani ipada mana nama kesetani waina ma dibachun ofinsa yu dibina kambrati yerotti waina ma dibattani qabden yerotti waye jalalle dibattani qabden ofike san sammu kesani yada baqa think of think e mamet na kana fakkata hordofto te kenya oso mudanu na kana sin qaqabe malgotu oso jalalle kesana kasinin jere malgotu blacklisti gotu bloki gotu kanu na kana fakkata gaurdoftota kiyachau.